Ergichi isin jalqabdanii dhageessan wal jaalachuun nuuf hin taasa jedhudha. Akka Qaayin ta'uun hin ta'u. Inni kan isa hamaa sanaa ture. Obboleessa isaas hin ajjeese. Sababii maaliitiif immoo ajjeese? Hojiin ofiisaa hamaa ta'ee hojiin obboleessa isaa qajeelaa waan ta'eef isa ajjeese jedha. Ergaa Yohaannis isa duraa boqonnaa 3 lakkoofsa 11-12 irraa. Akkam jirtu dhaggeeffattoota. Sagantaa barumsa sanbataa keenya isa sadaffaa mata duree Qaayinii fi hambaa isaa jedhuun seera uumamaa boqonnaa 4 hanga boqonnaa 6 kan jiru immoo walii wajjin ilaaluu keenya itti fufna jechuudha. Akka dubbii kana gadi fageenyaan dhageenyuuf Waaqayyo sammuu keenya nuuf ibsu jechuun jaaladha. Mee itti seensa akka nuuf ta'uuf raajiin ammallee waan inni jedhu argina jechuudha. Patriarch and Prophet kitaaba jedhu abbootaaf raajota fuula 72 Ingiliffaa isaarraa paragraaf 5ffaan akkas jechuutiin eegala. Cain and Abel represent two classes that will exist in the world till the close of time. Na Qaayinii fi Abel gareewwan lamman hamma xumura dachee kanaatti lafa kanarratti argaman bakka bu'u jedha. Na akkas jecha gareewwan warri tokko warra aarsaa cubbuudhaaf karaa Waaqayyoo dhiyaate irratti warra amanan, gareewwan kaan immoo warra ofii isaanii irratti yookiin immoo qajeelummaa mataa isaaniitiin fayyuu warra amanan bakka bu'u. Gareen kaan garee Qaayil bakka bu'u, gareen kaan immoo garee Abel bakka bu'u jechuudhaan nuuf kaasachuudha. Heertuun nuti amma dubbisnes akka Qaayil ta'uun hin ta'u jedha. Argitanii macaafni qulqulluun hamma xumuraatti hojii Qaayiliin baay'ee balaaleffate jechuudha. Na maali icciinni hojiin Qaayil akka balaaleffatamu taasise kan jedhu akkasuma immoo nuti immoo seenaa sanarraa maal baranna? Har'a hoo hojiin Qaayin irra deddeebi'aa jiraachuuf dhiisuu akkamitti baruu dandeenya kan jedhu barumsa sanbataa keenya walii wajjin ilaalla jechuudha. Kanaan dura barumsa sanbataa keenya tokkoffaa fi lammaffaa keessatti seera uumama boqonnaa 1 hanga 3tti kan jiru irratti walumaa galatti wantoota turan walii wajjin ilaalle ture. Keessumaa gara xumuraatti Waaqayyo addunyaa bareedduu keessa dhala namaa kaa'us garuu namni qajeelfama Waaqayyo irra daddarbuudhaan yaada seexanaa dhaggeeffate kufaatii hamaa keessa akka inni seene walii wajjin ilaalle ture. Kanaaf seerri uumamaa boqonnaan 3 oduu gaddisiisaa dhala namaa mudate ibsuu qofa immoo osoo hin taane akkasuma immoo karaa Waaqayyootiin abdiin baay'ee namatti tolu akkamii akka kenname kutaa darbe keessatti walii wajjin ilaalle ture jechuudha. Keessumaa abaarsa Waaqayyo boficha irratti dabarse keessatti seera uumama boqonnaa 3 lakkoofsa 15 keessatti abdii cimaa ta'e tokko Waaqayyo dhala namaaf otoo kennuu arginee turre jechuudha. Innis maanni ani siif dubartii gidduu sanyii kee fi sanyii ishee gidduu maalan godha diinummaa nan buusaa jedhee ture Waaqayyo jechuudha. Na sababii kanarraa kan ka'e sanyii dubartittii kan jedhurraa kan ka'e even Addaam inni Hewwaaniin balaaleffatee ture. Isheetu akkas na godha jedhee ture iyyuu kanaan dura akka walii wajjin ilaalletti hariiroon namaa fi nama gidduu gargar cabee ture iyyuu sanyii dubartittii kan jedhu irraa kan ka'e Addaam furmaataaf ammas Hewwaanuma irraatii dhalli argamu baay'ee barbaachisaa ta'uusaa waan amaneef bergit dubartittii kan jedhu kana karaa kan biraa macaafni qulqulluu akkamittiin ibsa kan jedhu walii wajjin ilaalla ta'e iyyuu Addaam ammallee yaada isaa Hewwaan irra kan kaawwate walii wajjin ilaallee ture jechuudha. Kanaaf hundaa'uun barumsa sanbataa keenya sirriitti akka kaa'utti amma egaa kufaatii keessa galan kana irraatii furmaata argachuuf Addaamii fi Hewwaan kallattiidhumaan dhala isaaniirraa argamu irratti xiyyeeffachuu jalqaban. Furiin dhala isaaniirraati akka isaaniif argamu irratti xiyyeeffachuu jalqabanii kan jedhutu jira jechuudha. Na barumsa sanbataa keenya irratti wanti quotationin caafata raajirraa fuudhame akkas jedha. Desire of Age fuula 31 irraa jechuudha. Dhufuun fayyisaa Eden keessatti dursee dubbatamee ture. Addaamii fi Hewwaan yeroo jalqaba abdicha dhagaan dafee raawwatamuu isaa eegaa turan. Isaan fayyisaadha jedhanii abdachuudhaan mucaa isaanii isa jalqaba dhalate gammachuudhaan simatanii jedha. So Addaamii fi Hewwaan egaa sanyii dubartittii irraatii kan dhalatu bilisa simbaasa abdii jedhu erga dhagahanii booddee saffisaan abdiin kun waan raawwatu waan isaanitti fakkaateef dhala isaanii isa jalqaba gammachuudhaan simatanii jedha. Qaayin mucaa gammachuudhaan simatame jechuudha. Mucaa furmaata kufaatii isaaniif ta'u jedhanii isaan abdatan ture jechuudha. Garuu Qaayil nama akkasii ta'e. Addaamii fi Hewwaan Qaayil irraa waan barbaadan argatanii. Haafuu ofii isaa mucaa furii ta'uu
Dhalootumti isarraa dhufan keessaayyuu furiin ni dhalate moo maaltu ta'e kan jedhu. Uumamni boqonnaan afur caalmaatti waa'ee Abeel irratti osoo hin taane kan inni xiyyeeffatu amma kufaatii jalqabeerraan kan ka'e akkamittiin kufaatiin itti fufee kan jedhu walii wajjiniin ilaala jechuudha. Sana sirriitti kan gadi fageenyaan ibsu. Kana qofa osoo hin taane cubbuun kan Addaamii wajjin wal fakkaatu akkamittiin karaa Qaayilis irra deebi'e kan jedhudha jechuudha. Uumama boqonnaa afur keessatti kan nuti waliin arginu. Sababni isaa kan akkasiin xiyyeeffatanii barbaada. Addaamii fi Hewwaan maal godhan? Gaafa cubbuu hojjetan ayyaanni Waaqayyoo isaanirraa bahe. Dhiphinni sammuu isaanii gale, walii isaanii baqachuu, Waaqayyoon baqachuu jalqaban. Uumamni isaan gammachuudhaan keessa jiraachaa turan amma garuu bakka gammachuu isaaniif ta'uu hin dandeenye. Dhuguma isinitti himuuf taanaan samaayiin har'allee taanaan cubbamaa tokko fuunee samaayii otoo galchinee samaayiin bakka dhiphinaati kan isaaf ta'u. Bakka bareedaa sanatti dhiphinaan isaan gute. Kanaan booddee qullaa isaanii dhokfachuuf jecha ofii isaaniitiin yaalii gochuu jalqaban Addaamii fi Hewwaan. Garuu yaaliin isaan godhan isaan furmaata isaaniif ta'uu danda'e. Baala mukaa ofitti hidhuu jalqaban. Baalli mukaa immoo yeroo muraasa booddee hin coollaga ture. Argitanii? Sana booddeedha kan Waaqayyo rakkoo dhala namaarra ga'e argee seera boqonnaa 3 lakkoofsa 21 irra deemtanii yoo ilaaltan Waaqayyo gogaa horiirraatii uffata isaaniif qopheessee jedha. Maqaa Waaqayyo kan galateeffame haa ta'u. As keessatti maalidha kan nuti arginu? Qajeelummaan nama, qajeelummaan dhuunfaa keenya homaa tokkollee nu fayyisuu akka hin dandeenye. Nuti fayyuudhaaf dirqama Waaqayyo irratti hirkachuu akka nuti qabnudha jechuudha iddoo kanatti kan nuti argisiisu. Argitanii? Qaayiliif Abeelis kanadha kan bakka bu'an. Qajeelummaa ofiitti hirkachuu hojii Qaayilii fi qajeelummaa Waaqayyo irratti hirkachuu, qajeelummaa Kiristoos irratti hirkachuu hojii Abeeliidha jechuudha. Itti aanee kan inni dhufu jechuudha. Akkasuma immoo waanumti Waaqayyo adeemsa wal fakkaataa Addaamii fi Hewwaa wajjiniin taasise ammas seenaa Qaayil keessatti irra deebi'ee yeroo inni taasisu uumama boqonnaa afur keessatti argina. Inni immoo maanni Waaqayyo Addaamiin eessa jirta yaa Addaam jedhe miti. Akkasuma immoo Qaayiliin obboleessi keessa jira jedhe. Argitanii? Waaqayyo lammansaayyuu wallaaleeti miti. Garuu haa ta'uyyuu malee balbala qalbii jijjiirranaa dhala namaaf banaa jira Waaqayyo. Akka isaan an cubbamaadha, anoo balleesseera jedhan barbaada Waaqayyo. Garuu haa ta'uyyuu malee bakka lamaan irrattiyyuu Waaqayyo wanta barbaade hin arganne ture. Argitanii? Addaamis yakka godheef gara Hewwaanitti quba isaa qabu. Gara Hewwaan qofa yoo osoo hin taane gara Waaqayyootti quba qabutti deebi'e. Abeel immoo kallattiidhumaan Waaqayyo wajjiniin falmii gaggeessuu jalqabe. Jechi Qaayil dubbate sun Waaqayyoon miti namuu ulfina qabu wayiifiyyuu jecha dubbatamuun ture. Mee akkasiin sirriitti jechichatti itti yaaddan hin barbaada. Waaqayyo Qaayiliin maal jedha? Abeel obboleessi kee eessa jira? Boqonnaa 4:9 jedhe Qaayil gaafate. Inni immoo deebisee ani hin beeku obboleessa koo natu eegaa jedheedha. Argitanii akkaataa itti Qaayil deebisee Waaqayyoof. Ani hin beeku obboleessa koo natu eegaa. Argitanii? Jecha akkasii kun namuma ulfina qabu Waaqayyoof miti nama ulfina qabu tokkoof iyyuu kan deebi'u hin turre jechuudha. Cubbuun taadaa amma kan nuti walii wajjin ilaallu akkuma jannata keessatti jalqabe sanaan babal'achaa akka inni jiru walii wajjin ilaalla jechuudha. Bu'aan cubbuu dagaagaa akka inni jalqabe. Yeroo jalqabaaf dachee kanarratti dhiiga nama qajeelaatu dhaga'e. Yeroo jalqabaaf Abeel dachee kanarratti ni du'e. Sana booddee cubbuun dagaaguu isaarraan kan ka'e ifin itti aanee immoo kan nuti ilaallu hidda Qaayil irraa kan dhalatan immoo keessumaayyuu Laameek irratti kan xiyyeeffatu jechuudha. Laameek haadha manaa tokkoo ol ta'e pooligamii haadha manaa tokkoo ol ta'e fuudhuu achirraa eegale jechuudha. Sana booddee boqonnaa 6 yoo ceetan immoo walitti makamiinsa ijoollee Waaqayyoo fi ijoollee namootaarraan kan ka'e indoom dacheen keenya gara balleeffamuutti dhufte. Xiyyeeffannaan seexanni gaa'ela irratti qabaateen sana booddee cubbuu sababii gaa'ela irraatiin dagaaguu jalqabeen dacheen keenya gara bishaan badisaatiin balleeffamuutti dhufte jechuudha. Yaa obboloota seenaa Qaayiliin gadi fageenyaan ilaaluun baay'ee gaariidha. Abeelii fi Qaayil ijoollee jalqaba dhalatan turan. Wanti baay'ee nama gaddisiisu garuu
lamman isaaniiyyuu har'a dachee kanarra jiraachuu hiddi lamman isaaniiyyuu dachee kanarra jiraachuu dhabuu isaati. Akkamittiin naan jechuu dandeessu? Qaayil jooraa ta'e, sana booddee abaaramaa ta'e, Abeel immoo du'e, dhala hin godhanne. Sana booddee dhala sadaffaa Sheet jedhamu isaan argatanirraani kan hiddi dhala namaa lakkaa'amuu jalqabe. Nohii fi maatiinsaa hidda Sheet turan. Hidda Qaayil hin turre isaan. Kanaafiyyuu hidda Sheet keessaa kan jirutu Nohii fi maatiinsaa achiin dachee kanarra jira jechuudha har'ayyuu. Argitanii gaaf tokko ammas gaafa firdiin inni dhumaa dhufu immoo bishaan barisaatiin akkuma sanyiin Qaayil bade sana jechuudha. Gaaf tokko firdiin inni xumuraa gaafa dhufu immoo sanyiin cubbamootaa guutummaan guututti lafa kanarraatiin balleeffamu. Kun sodaa guddaadhaan eegamuu qaba jedheetaniin amana. Kallattiidhumaan heertuu yaadannoo keenya seenaa Qaayil irratti kan xiyyeeffatu wanta gaarii utuu hojjettee ol jetta turte mitiire. Wanta gaariin hojjettu yoo ta'e garuu cubbuun balbala kee dura riphee si eeggata. Si argachuu sin kajeela. Ati garuu isarratti aboo godhadhu jedhee jedha. Waaqayyo garamitti akka Qaayil deemu irratti xiyyeeffate. Sana booddee Qaayil akka inni baduun barbaanne Waaqayyo. Qaayil fuuldura isaa waan akka jiru Waaqayyo ifa godheef. Waaqayyo garraamidha. Yooma nuti waan fuuldura keenya jiru hin beeknu ta'eyyuu Waaqayyo garuu dursee waan beekuuf qajeelfama nutti kenna jechuudha. Kanaafidha raajicha Amoos keessatti I think Waaqayyo dhoksaasaa raajota hojjettoota isaatti utuu hin mul'isiin bakkeetti hin baasu jedha. Waaqayyo dhoksaa jiru ijoollee isaaf ni mul'isa duraan dursee jechuudha. Kanaafidha Maatiyos boqonnaa 24 lakkoofsa 25 irratti maal jedha Yesus? Kunoo ani duraan dursee isinitti meera. Duraan dursee isinitti meera jechuun achi darbee miidhaa isinirra dhaqqabuuf itti gaafatamummaansaa kanuma keessanii jechuudha. Kanumatu ta'e Waaqayyo Qaayiliif cubbuun fuul balbala kee ripheessi eeggata jedheen. Kun immoo eessarraa dhufeedha? Maaliif Waaqayyo akkas jedheedha? Wanti jalqabatti akka nuti deebinee nu qorannu nu taasisu jechuudha. Qajeelfama kanatti tun dhufin dura Abeelis Qaayilis hojii mataa isaanii danda'e qabu tureedha. Kun seenaa baay'ee beekamaadha. Lamman isaaniiyyuu jechuudha. Abeel hoolota horsiisaa, Qaayil immoo qottuu ta'eedha macaafni qulqulluun keenya kan inni irraa eegalu. Sana booddee Abeelis Qaayilis Waaqayyoof aarsaa dhiyeessani. Gaaffiin asirratti ka'u garuu aarsaa dhiyeessuu kana eessaa baraniidha? Eenyutu isaanitti himeedha? Wanti baay'ee beekamaan garuu Waaqayyo duraan dursee yeroo Addaamiif Hewaanin yoo macaafa keenya keessatti hin barreeffamin ta'eyyuu ani sanyii kee fi sanyii ishee gidduu diinummaa nan buusa gaafa jedhu waa'ee dhalachuu fayyisaa gara fuulduraatti aarsaa ta'uu Kiristoosiin otoo ifa isaaniif hin godhin waan darbe hin ta'u. Sana booddee amantiidhaan akkuma mana qulqullummaa keessa karaa saba Israa'el saba Israa'elitti karaa mana qulqullummaa aarsaa Kiristoosiin akka isaan hirmaatan isaan taasise Waaqayyo achumarraa jalqabe. Akkamittiin amantiidhaan waan gara fuulduraatti isaaniif ta'uuf jedhu akka kan isaanii godhatan Waaqayyo karaa isaaniif qopheessee jennaan ijoolleen kun akkas gochaa jiru. Karaa kan biraa Abeeliif Qaayil barumsa wal fakkaatu qabu jechuudha waa'ee dhalachuu furii. Garuu haa ta'u iyyuu malee keessi isaanii amantiin isaanii tokko miti. Abeel Kiristoosiin fagootti amantiidhaan simate. Ofiisaa waan tokkollee gochuu akka hin dandeenye amane. Sababii kanaaf Kiristoos irratti hirkachuudhaaf murteesse. Kana booddee aarsaa qalmaa dhiyeesse. Abeel garuu faallaa isa kana guungummii qaba. Wanti isin ajaa'ibu kitaabni Patriarch and Prophet jedhu boqonnaan 5ffaansaa waa'ee Abeeliif Qaayil kan inni ibsunna. Walumaa galatti Qaayil abaarsa dachee kanarratti ta'e irratti gadda qabaa jedha. Karaa kan biraa Qaayil Waaqayyo irraatii komii qabaa jedha. Guungummiitiin guute jireenyi isaa jedha. Maaliif Waaqayyo dachee kana abaare kan jedhu irratti? Abaaruu hin qabu ture kan jedhu qabaa jedha. Kanaafiyyuu aarsaa Waaqayyo gara fuulduraatti dhiyeesse illee taanaan Qaayil garaa guutuu hin fudhanne jedha. Sababii kanarraan kan ka'e
aarsaa sirrii dhiyeessuudhaaf illee Qaayil hin milkoofne jechuudha. Amantiidhaan isa Yesuus ganaa dhufeeti biyya lafaa fura jedhu hin fudhanne jechuudha. Kanaafiyyuu midhaan aarsaa dhiyeesse. Ijoollummaa kootii kaase namoonni waa'ee Aabeliif Qaayil yeroo haasa'an Qaayil midhaan isaa keessaa hambaa isa ta'e kan booddeetti hafe girdii waan jennu jechuudha. Yookiin immoo qulqulluu kan hin taane isa jalqabaa kan hin taane dhiyeesse. Sababii kanaaf Waaqayyo dide. Abeel immoo cooma dhiyeesse waan hojjetu keessaa. Lamaan isaanii waanuma hojjetan keessaa dhiyeessan jedhu jechuudha. Garuu wantichi akkas miti. Dhimmichi dhimma amantiidhaan aarsaa Kiristoos fudhachuuf dhiisuuti. Abeel akkuma Waaqayyo isaan yeroodhaa yerootti isaan ajajee ture aarsaa karaa Kiristoosiin ta'u fagootti ilaalee fudhate. Sababni isaa macaafni qulqulluun keenya maal jedha? Utuu dhiigni hin dhangala'in maaliin ta'u? Dhiifamni cubbuu gonkumaa hin ta'u jedha macaafni qulqulluun Ibroota boqonnaa 11 keessatti jechuudha. Utuu dhiigni hin dhangala'in maaltu hin ta'u? Dhiifamuun cubbuu hin jiru jedha dhiifama Ibroota boqonnaa 11 kun. Paatriyaarkiin Profeetii fuula 71 irraa maal jedha? Utuu dhiigni hin dhangala'in dhiifamuun cubbuu jiraachuu hin danda'u. Isaan yookiin immoo Qaayiliif Abeel horii isaanii keessaa isaan gafa aarsaa dhiyeessuudhaan dhiiga Kiristoos isa aarsaatti abdachiifametti amanuu isaanii mul'isuutu irra ture. Itti dabalees hangafni ija lafaa akka kennaa galataatti fuula Gooftaatti dhiyaachuu qaba ture jedha. Argitanii Abeeliif Qaayil aarsaa Kiristoosiin fagootti ilaalanii fudhachuudhaan kan isaan aarsaa cubbuu isaaniif dhiyeessuu danda'an maal gochuudhaani? Dhiiga dhangalaasuudhaani. Cubbuun dhiiga dhangalaasa jechuudha. Dirqama kun. Kanaafidha fayyisaan keenya Kiristoos fannoo irratti ba'ee dhiiga isaa kan hin dhangalaaseef. Garuu haa ta'u malee kennaan midhaanii immoo kennaa galataatiidha. Sabni Israa'el gaafa kennaa bissii sochoofamu fidan ayyaanota torban Israa'el keessaa ayyaanni beekamaan inni tokko ayyaana kennaa bissii sochoofamuuti jechuudha. Ayyaanota kana torban yoo Waaqayyo jedhe yeroo kan biraa walii wajjin ilaalla jedheen amana. Ayyaanota torban kana keessaa kennaa bissii sochoofamuuti. Kennaan bissii sochoofamu kan inni kabajamu akka qamadii isaanii garbuu isaanii hammataniin isa jalqaba aarsaa galataa Waaqayyoof dhiyeessu midhaan isaanii isaan gafaa keessaa jechuudha. Kun waan cubbuu osoo hin taane kennaa tolaa kennaa galataaf dhiyaatu. Argitanii malee cubbuuf kan dhiyaatu miti. Qaayil garuu dhimma cubbuu isaatiif waan Waaqayyo jedhu irratti amanannaa hin qabu jechuudha. Sana booddee raajiin akka kaa'utti lamman isaanii iyyuu waan wal fakkaatu qabu. Abeelis Qaayilis jechuudha. Garuu waan irratti adda ba'anis qabu jedha raajiin. Wanti isaan irratti wal fakkaatan inni jalqabaa lamman isaanii iyyuu iddoo aarsaa qopheeffatan. Lamman isaanii iyyuu aarsaa dhiyeessan kun wal fakkaata. Aarsaan isaan dhiyeessan garuu gara isaan baasa jechuudha. Aarsaa sirrii fi aarsaa sirrii hin taane dhiyeessanii jechuudha. Kana booddee aarsaa Waaqayyo fudhatuu fi aarsaa Waaqayyo hin fudhanne dhiyeessan jechuudha. Achiin booddee kan jiru garuu baay'ee nama gaddisiisa. Waaqayyo gara Abeelii fi aarsaa isaa ilaale. Qaayilii fi aarsaa isaa garuu Waaqayyo hin ilaalle jedha. Waaqayyo nu haa oolchu. Sababni isaa har'as namoonni baay'een wal fakkeenya qaba. Qamadii fi inkirdaadni hamma gaafa sanyiin isaa bakkeetti ba'utti baala isaaniitiin qofa gara jalqabaa namni beekuu hin danda'u. Daraaraa isaanii irraa ka'eeti namni kan isaan beekuu danda'u. Sababii kanaaf har'allee gareen lama wal keessa jiru kan jedhuuf raajiin sila kan dubbifanne jechuudha. Qaayiliif Abeel ammayyuu gareewwan lama dachee keenya keessa jiran agarsiisu kan jedhuuf jechuudha. Lamman gareewwan kun wal keessa jiru kan adda baasu fudhatamuu dhiisuu aarsaa isaaniiti. Wanti nama gaddisiisu macaafa qulqulluu keessa kan nuti ilaallu asumaan kanatti dabaluu barbaadu garuu guyyaa xumuraatti guyyaa itti namni filannoo isaa sirreeffachuu hin dandeenyetti jechuudha. Gareewwan lama akka isaan argaman. Gareewwan lamman kun garee gargar bahe akka ta'ee fi garuu immoo nuti koo akkas goonee turre nuti koo samaayin nuuf mala raajii dubbanneerra fuuraamaa baafneerra hojii aangotiin hojjenneerra maqaa keetiin wanti nuuf hin jiru nuuf samaayin nuuf mala kan jedhan baay'een jiru jedhe Yesuus. Ani garuu mul'inatti isin warra hamaa hojjettan argaa kuduraa badaa jedhee mul'ina isaanitti baay'ee nama gaddisiisa kun. Argitanii Qaayilii fi Abeel garee lama ta'an. Abeel ni gadde.
Abir ni aare. Wanti raajiin nutti himu garuu Abel Paatriyaarkii Pirofeetii boqonnaa shanaffaasaa gadi fageenya akkasiin dubbistan nan isin affeera. Abel yeroo aarsaa kana Qaayiliin ni gorsee jedha. Qaayil Abeliin ni gorsee jedha. Aarsaa sirrii akka inni dhiyeessuuf. Garuu haa ta'uyyuu malee Qaayil gorsa Abel fudhachuun barbaanne jedha. Sababni isaa hangafa waan ta'eef gorsa quxisuusaa dhaggeeffachuu hin barbaanne jedha. Sana booddee hinaaffaan erga Waaqayyo aarsaa isaa fudhachuu dide immoo hinaaffaan keessa isaa bulee jedha. Achiin booddee itti yaade hin gadde mataa buuse. Sanadha kan Waaqayyo heertuu yaadannoo keenya keessatti kan Waaqayyo akka Abelitti Qaayilitti maaliif mataa buuste? Maaliif gaddite? Kan inni jedheef. Utuu waan gaarii hojjetteetta ta'e boquu kee ol qabatta miti ture. Cubbuun mataa gadi nama qaba. Argitanii obboloota. Cubbuun mataa gadi nama qaba. Cubbuun boqonnaa namaaf hin kennu. Akkuma Addaamiif waan hin boqonnaa dhoowwate cubbuun Qaayiliinis boqonnaa dhoowwate. Sana booddee cubbuu isa tokko dhoksuudhaaf yakka isa tokko dhoksuudhaaf yakka dabalataa hojjechuutti Qaayiliin geesse. Sana booddee obboleessa isaa waamee fuudhee achi ba'ee wal malee hin qaban. Dhaloota jalqaba dhalatanidha. Garuu haa ta'uyyuu malee Qaayil dachee kanarra ofii masaa jiraachuudhaaf obboleessa isaa irratti ka'ee ajjeese. Akka Qaayil ta'uun hin ta'u jedhe wangeelli keenya. Walirratti hinaafuun hin ta'u. Akka Qaayil ta'uun hin ta'u jedhe heertuun tokkoffaa Yohaannis boqonnaa 3:12. Inni kan isa hamaa sanaa ture jedhe. Kan seexanaa ture. Dhaloonni isarraa dhalatanis hammeenya shaakalan. Hammeenya dachee kanatti fidan. Akka Qaayil ta'uun hin ta'u. Sababni isaa Qaayil gorsa obboleessa isaa dhaggeeffachuu dide. Gorsa Waaqayyoo dhaggeeffachuu dide. Qaayil qajeelummaa Kiristoos irratti hirkachuu dadhabe. Ofitti amanamummaadhaan guute. Waaqayyoo irratti aariitiin guute. Argitanii? Kun gara badisaatti nama geessa. Akka Qaayil ta'uun hin ta'u. Qooda kana walirraa barachuu. Jireenya bara baraa argachuun fayyina keessatti wal eeguudhaaf walirraa barachuun baay'ee gaarii ta'a. Wanta gaarii ta'e inni tokko hojjete ilaallee nuti immoo hammeenya keenya sirreeffachuutu ta'a malee waan inni tokko qajeelaa ta'ee fudhatameef isa balleessuudhaaf isa irratti ka'uun har'allee jira. Even hojjettoota Waaqayyoo keessa jira. Walirratti hinaafuun kun Waaqayyoon balaaleffate. Kanaaf Waaqayyo wanta gaariitu hojjette ol jetta turte mitiire. Yoomiyyuu taanaan ceephoo sammuu keessaan ba'u namni gaafa yakka akkasii keessa galu. Sanaan booddee cubbuun ajjeechaan eessarratti eegalaa kan jedhuuf macaafni qulqulluun keenya deebii gahaa nuuf kenna. Walumaa galatti jibbi gara ajjeechaatti geessaa kan jedhudha. Macaafni qulqulluun qajeelfama nuu kenna. Sammuu isaa keessatti gadi jedhee hin yaade. Sana booddee obboleessa ajjeesuuf murteesse Qaayil. Tokkoffaa Yohaannis boqonnaan 3 ittuma fufee kan inni jedhu. Lakkoofsa 15 obboleessa isaa kan jibbu hundinuu nama ajjeesedha. Namni nama ajjeese abdii jireenya bara baraa of keessaa akka hin qabne isin iyyuu beektu jedha. Maal kan godhu? Obboleessa isaa kan jibbu nama ajjeesedha. Kanaaf iyyuu ajjeechaan kun eessatti jalqaba jechaa jira Yohaannis. Ajjeechaan kun kan inni jalqabu sammuu keessattidha. Gaafa obboloota keenya jibbuu jalqabne gaafa sana obboloota keenya ajjeefneedha kan inni jedhu. Yesuus irraa barate Yohaannis. Yesuus akkas jedhee ture Maatewos boqonnaa 5:21. Yesuus itti fufee hin ajjeesin namni yoo nama ajjeese abboota firdi duratti ittiin faradama jedhamee warra duriitti akka himame dhageessaniittu. Ani garuu isinittan hima eenyullee obboleessa isaatti yoo dheekkame abboota firdi duratti ittiin faradama. Obboleessa isaatiin doofaa yoo jedhe yaa'ii biyyaa seerratu duratti ittiin faradama. Obboleessa isaatiin raatuu yoo jedhe ibidda qilleetti ittiin faradama jedha.
argitanii dhimmi ajjechaa kun yaadarraa jalqaba jechuudha. Yaadarraa jalqaba. Seexanni jalqabumas amalli isaa maal ture jedhe inni ajjeesaa ture. Wangeela Yohaannis boqonnaa 8:44 Yesuus waa'ee isaa yookaan inni ajjeesaa ture. Sobaa ture. Yeroo dubbatu inni jalqabe ajjeesaa ture. Yaada isaa keessatti Kiristoosin ajjeesuuf murteesse yaade jechuudha. Kanaafidha barumsa sanbataa keenya. Wanta gaariitu hojjette ta'ee ol jetta turte mitiire. Ammas jedhe Waaqayyo. Cubbuun balbala kee riphee si eeggata. Cubbuun balbala kee riphee si eeggata. Kanaafiyyuu irratti dammaqi jedhe. Si argachuu sin kajeelaati garuu irratti haboo godhadhu jedhe. Injifadhu sin injifatiin. Obboloota namni yeroo baay'ee yakka tokko yeroo hojjetu deebi'ee qalbii jijjiirrachuu ni dadhaba. Waaqayyo Daawitiin nama akka garaa koo kan inni jedheef Daawit anumatu si yakkee yaada jedhu of keessaa qaba. Cubbuu si yakkeera suma duwwaa yakke faarsaa Daawit 51 yoo dubbistan suma duwwaa yakke anoo cubbuu koo beeka yeroo hundumaa fuula koo dura jira jedha Waaqayyo. Hin dhoksine cubbuusaa. Waaqayyo kanadha kan inni barbaadu. Garuu yeroo baay'ee namoonni jallina erga hojjetanii booddee dudduuba deebi'uun itti ulfaata. Luusferis akkasuma ture. Cubbuu yeroo baay'ee amala akkasii qaba. Irratti haboo godhadhu jedhe Waaqayyo garuu. Lammaffaa cubbuun hojjetiin jechuudha. Sana booddee Qaayil garuu kana gochuuf hin eeyyamamne obboleessa isaa ajjeese. Obboleessa isaa ajjeesuu qofa iyyuu osoo hin taane Waaqayyo irratti daba dubbate. Jecha Waaqayyoon jedhamuu hin qabne jedhe. Kun baay'ee nama gaddisiisa obboloota. Kun baay'ee nama gaddisiisa. Ani obboleessa koon eegaa jedhe. Ani obboleessa koon eegaa. Isa jalqabaa hin sobee Qaayil. Ani hin beeku jedhe. Garuu hin beeku ni beeka. Hin ajjeese. Ajjeesuun kun immoo cubbuu jalqaba aarsaa sirriin ta'e amantii Waaqayyo irraa dhabee amantii dhabuun isaa immoo gara aarsaa isaa fudhatamuu dadhabuutti isa geesse. Aarsaan isaa fudhatamuu dhabuun isaa immoo hammina keessa isaa bulchee achiin booddee obboleessa isaa gara ajjeesuutti isa geesse. Obboleessa isaa erga ajjeese erga seera irra darbe immoo ammas seera kan biraa irra darbuutti darbe jechuudha. Ani hin beeku jedhe Waaqayyoon. Hin sobe jechuudha. Gara sobaatti isa geesse jechuudha. Kana qofa osoo hin taane Waaqayyo irratti maqaa Waaqayyo akkasumaan hin dhayin kan jedhu Waaqayyo maqaansaa maqaa ulfina qabeessa inni garuu Waaqayyo irratti hammeenya dubbate. Sana booddee ani obboleessa koo hin eegu jedhe. Baay'ee nama gaddisiisa. Barumsa sanbataa keenya kutaa jimaataa keessatti jechi barreeffamee tokko baay'ee natti tole. Akkas jedha gaaffilee maree jalatti kan jiru sun jechuudha. Namichi Elii Wiiseliin namichi jedhamu kan barreesse inni maaliif kana godhee jedha Qaayil. Tarii qofaa hafuu barbaadeeti ta'a jedha. Mucaa tokkicha erga maatiin isaa du'anii booda nama tokkicha ta'ee hafuu jechuudha. Akka Waaqayyoo qofaa ta'uu fi tarii bakka Waaqayyoo qofaa ta'uu Qaayil Waaqayyoon ta'uuf jecha ajjeesee jedha. Namni bakka Waaqayyoof kaa'u xumuratti namoota ajjeesaa jedha. Qaayil taada qajeelfama Waaqayyo kennetti hin amanne. Ofii isaatiin furmaata ofiif kennuudhaaf nama adeemaa jirudha. Qajeelummaa mataa ofiitti nama amanuudha. Kun immoo hojiin akkasii immoo xumura irratti obboloota ajjeesuutti nama geessa jedha. Waaqayyo nu haa oolchu yaa obboloota kana. Obboloota keenya ajjeesuu. Hammam obboloota keenya ajjeesaa akka jiru akka itti yaadnu Waaqayyo nu haa gargaaru. Ani eegduu obboleessa kooti jedhe Qaayil. Eegduu obboleessa isaan turree Qaayil. Itti gaafatamummaan maatii Addaam Qaayil irra hin jiru ture. Sababni isaa hangafni itti gaafatamummaa maatii to'achuuf eeguu qaba ture. Qaayil itti gaafatamummaa kana qaba ture. Garuu Qaayil itti gaafatamummaa isaa hangafummaa isaa haala iddoo kanatti. Ani hin beeku iddoo obboleessi koo jiru jedhe. Ani eegduu obboleessa koo miti jedhe. Garuu eegduu obboleessa isaa ture Qaayil. Yaa obboloota har'a namoonni baay'een ani eegduu obboleessa kootii jedhe. Kun immoo oduu baay'ee gaddisiisaadha. Faallaa kanaa garuu wangeelli keenya nuti eegduu walii keenyaa akka ta'ee fi yoo inni tokko karaarra kaate inni kaan immoo deebisuu akka inni qabu laalchisee Yaaqoob boqonnaa 5 lakkoofsi 19:20 akkas jedha. Obboloota koo isin keessaa namni tokko dhugaarraa yoo jal'ate namni biraa deebisee kan isa fidu jiraachuun hin ta'a.
inni nama cubbamaa karaa jal'aa irraa deebise kun lubbuu doo oolchuusaa baay'ina cubbuus deebi'ee akka hin argamne gochuusaa haa beeku. Baay'ina cubbuu hir'isa wal eeguun keenya argitanii dhugaa irratti karaa sirrii irratti wal eeguun keenya baay'ina cubbuu akka hin mul'anne taasisa jedha wangeelli keenya. Qaayil garuu ani eegduu obboleessa koomti jedhe. Wanti baay'ee nama gaddisiisu garuu seenaa Qaayil keessatti Qaayil sana booddee wanta hiree isa mudachuu danda'u ni bare. Waaqayyo ni isa abaare. Abaarsi kun immoo akka raawwatu ni bare. Sana booddee Qaayil ani baay'een gadde jecha Qaayil dubbate kanarratti waaqayyootiin jechuudha. Yeroon jedhu adaba isarra ga'e ilaalchisee jecha Qaayil dubbatu kana ilaala. Boqonnaa 4:3 Qaayil deebisee waaqayyoon adabamuun koo isaanii baachuu danda'u gararraa ta'e. Kunoo ati har'a lafa maasii koo irraa na ariitetta. Fuula kee duraas dhokachuun narra jira. Ani lafa irratti nama joora nama lafa dhaquu hin qabnes nan ta'a. Namni na argee hundinuus ana ajjeesa jedhee jedha. Nama gaddisiisa. Jooraan ta'a. Maasii koo irraa ari'ameera. Namni na argee hundinuu na ajjeesa. Kun immoo kanan baachuu danda'u miti jedhee waaqayyotti iyyata isaa dhiyeeffate. Amma nama waaqayyoon akkas jedhe kanaan utuu isiniiti maal jettu? Ani hin beeku. Ana deegaa waaqayyoon jechuudha uumaa waaqaaf lafaatiin gaaffii gara laafinaa waaqayyo isaaf dhiyeesse. Waaqayyo garuu gaafa inni kadhata kana isaaf dhiyeessu waaqayyo garuu lakki jedheen adaba gara laafummaatiin guute akka inni ta'e waaqayyo milikitaan isaaf mirkaneesse jedha macaafni qulqulluun keenya. Kanatti waaqayyo akkas miti nama Qaayiniin ajjeesirraa gumaan dachaa 7 hin barbaadama jedheen. Kana booddee waaqayyo namni Qaayiniin arge rukute akka hin ajjeefneef milikitatti godhee jedha. Kana jechuun waaqayyo milikita kenneefiiti adabni Qaayil akka inni sodaate kan taane waaqayyo gara laafummaadhaan akka inni isa adabee jiru Qaayiliif illee mirkaneessa jechuudha. Argitanii xumura irratti raajiin akka kaasutti waaqayyo firdii dhala namaaf gaafa kennu yakka isaanii hundumti isaanii akka beekan erga godhee booddee adabni kun dhuguma hinnaaf ta'a. Hamma namoonni jedhanitti waaqayyo akka inni deemu raajiin hin kaasa. Lakkoofsa 16 Qaayinis fuula waaqayyo duraa ba'ee Eden gara ba'a biiftuu biyya itti jooraafetti galee jedha. Bakka hin amane. Kanaan booddee ni amane Qaayilis balleessaa akka godhe jechuudha. Argitanii yaa obboloota cubbuun jooraa nama taasisa. Cubbuun jooraa nama taasisa. Fuula waaqayyo irraatii nama fageessa. Jooraa ta'e seenaa lama sinii kaasa. Tokko seexanni gaafa Iyyoobiin qormaata qoruuf samaayii dhaqee eessaa dhufta jennaan biyya lafaa keessa olii fi gadi asii fi achi jooraa tureen dhufa. Jooraa ta'e sababii cubbuu hojjeteef. Karaa kan biraa immoo ilmi inni Kiristoos fakkeenyaan dubbate ilmi bade sun jooraa ta'e waan nyaatullee dhabe sababii kanarraa kan ka'e rakkoo isarra ga'e hundumaa ni kaase. Booddee garuu inni qalbii jijjiirrate jedhe. Kiristoos fakkeenyaan nama deebi'uun barbaada gaafa ibsuu barbaade nama qalbii jijjiirratu akka barbaadu Kiristoos gaafa ibse ilmi inni jooraa ta'e sun hin deebi'e jedhe. Isaan kun garuu qajeelfama waaqayyo yeroo isaan Luusferis ta'e Qaayil yeroo waaqayyo isaaniif kennetti fayyadamuu dadhabuu isaaniitiin fuula waaqayyo fuulduraatii balleeffaman. Fuula waaqayyo duraatii fagaatan. Kun oduu baay'ee gaddisiisaadha jechuudha. Innaa Qaayil jooraa ta'e dhaloonni isarraa dhalatan jallina kan biraa itti fufan. Jallina kan biraa itti fufan. Waaqayyo garuu iddoo kanatti waaqa garraamii akka inni ta'e argina jechuudha. Dhaloonni Qaayil irraa dhufan keessaa immoo nama maqaansaa Laameek jedhamu dubartoota 2 akka inni fuudhee sirni gaa'ilaallee achumaan jeeqamu akka inni jalqabe cubbuun wal dhaluu akka inni jalqabe achiin booddee argina. Sana booddee boqonnaa 6 keessa immoo lakkoofsa boqonnaa 5 kutaa kan biraatiin walitti deebina sababni isaa mata duree maaliif namni guyyaama sana hin duune jedhuu fi lubbuun ni duuti moo hin duutu kan jedhu mata duree sana irratti gaafa mari'annu walumaa galatti boqonnaa 5 immoo umuriin namaa sababii cubbuu maal ta'e kan jedhu walii wajjin ilaallatu waan ta'eef sababii cubbuu Qaayiliin irraa dhalateen ammas boqonnaa 6 yeroo ilaaltan namni
gaa'ilaan rakkoo uumuu akka inni jalqabe. Rakkoon gaa'ilaa Laameek irraa jalqabe immoo tokko ol fuudhu kun immoo akka itti fufe. Achiin booddee boqonnaan 6 yeroo namoonni biyya lafaa irratti baay'achuu jalqabanitti durboonnis yeroo dhalataniifitti warri waaqarraa ilmaan waaqayyoo jedhaman durboonni namoota mimmiidhagoo akka ta'an arganii isaan keessaa akkuma uffatanitti fuudhanii haadha manaa godhatan. Yommus waaqayyo namni akkuma foonicha isa uffate sana waan ta'eef hafuurri koo yeroo hundumaa isa keessa hin jiraatin barri jireenya namaa waggaa 120 haa ta'u jedhee jedha. Argitanii waaqayyo wanti aarsee iddoo kanatti kan nuti arginu achiin booddee immoo gara guutummaatti firdii isa bishaan badisaatiin baduutti kan geesse kan iddoo kanatti arginu maa inni walitti makaminsa ilmaan waaqayyoo fi ilmaan namootaati. Wangeelli keenya ilmaan waaqayyoo warra waaqarraa jedha afaan Oromoon. Ilmaan waaqayyoo warra waaqarraa kan jedhu garuu afaanota kan biraa keessa hin jiran. Sababni isaa heaven kan jedhu iddoo kanatti afaan Ingiliffaarraa hin argannu. Walumaa galatti macaafni keenya yeroo hiikame ilmaan waaqayyoo warra waaqarraa jechuu hin qabu ture. Ilmaan waaqayyoo kan jedhu qofa qabaachuu qaba ture. Garuu iddoo kanatti ilmaan waaqayyoo warra waaqarraa jedha. Inni kun ilmaan sheetirraa dhalatan warra kan waaqayyoo hidda waaqayyoon fo'atan akka inni ta'e kan ibsu yeroo ta'u sababni isaa isaan sanyii kakuu waan ta'aniif jechuudha. Garuu Qaayil immoo sanyii namootaa jedhe. Karaa kan biraa macaafni keenya sila kan nuti dubbifanne Yohaannis irraa boqonnaa 3 lakkoofsa 12 irraa akka Qaayil ta'uun hin ta'u inni kan isa hamaa sanaa ture jedha. Gareen tokko garee waaqayyoo ta'anii ilmaan waaqayyoo ta'anii gareen kan biraan immoo ilmaan seexanaa ta'anii jechuudha. Garee qajeelinaa garee jallinaa ta'anii jechuudha. Sana booddee isaan kun walitti makamani. Walitti makamni jara kanaa immoo waaqayyoon guddaa aarsee jechuudha. Har'as yaa obboloota gaa'ilaan walitti makamuun baay'ee balaa qaba. Gaa'ilaan walitti makamuun iftii fi dukkanni qooda walitti hin qabu jedha. Keessumaa macaafni qulqulluu dhimma gaa'ilaa yeroo kaasu gaa'ila hafuuraatu jira. Inni baay'ee cimaan jechuudha. Waldaan waaqayyoo waldaa qulqullooftuudha. Garuu immoo gaa'ilaan gaafa xuraa'ummaa wajjiniin walitti dabalamte jechuudha. Barumsi dogoggora ta'e gaafa waldaatti seenuu jalqabu kun waaqayyoon baay'ee gaddisiisa. Akkasuma immoo ijoolleen waaqayyoo biyya lafummaa wajjiniin gaafa walitti dabalamanis gaa'ilaan waaqayyoon baay'ee gaddisiisa. Kun akeekkachiisa xumuraati. Even barri xumuraa akkuma bara Nohii sana dacheen kun bishaaniin akka badduuf jeeqamsi gaa'ilaa akkuma ture Kiristoos akkuma bara Nohii bara dhufa ilma namaas akkasuma hin ta'a jedhee yaadachiisee ture. Sababni isaa taateen bara sana badisatti geesse sun bara xumuraa kanas akka irra deebi'u jechuudha. Innaa bara Looxillee yaadadhaa yeroo jedheeru qaba waaqayyo. Kanaafiyyuu seenaan iddoo kanarratti badisa fide kun itti ni fufa jechuudha. Ammallee taanaan badisa dachee kanatti fiduun isaa hin oolu jechuudha. Yaa obboloota barumsa sanbataa keenya Qaayilii fi hambaa isaa jedhu. Maaliif Qaayilii fi hambaa isaa jedhe beektu? Ammallee taanaan sanyiin Qaayil dachee kanarra jiru. Warri tola mataa isaaniitti amanan, warri qajeelummaa karaa Kiristoosiin dhufu hin amanne jechuudha. Mee qajeelummaa Kiristoosiin argamu ilaalchisee waan tokko jechuun barbaada. Kiristoos cubbuun dhala namaa yeroo jalqabaaf kan inni godhe maa inni uffata irraa baase qullaa hambise. Kiristoos dachee kanarra dhufe fannootti otoo hin du'in dura dachee kanarra jiraachuunsaa kan inni ibsu jireenya mudaa hin qabne, jireenya qajeelummaadhaan guutuu cubbuun tokko keessatti hin argamne jiraachuunsaa kan inni ibsu uffata qajeelummaa dhala namaatti uffisuufi. Namni hojii mataa isaatiin qajeelaa ta'uu hin danda'u garuu amantii Kiristoos irraa qabuun qajeelummaa argachuu danda'a jechuudha namni. Kanaafuu Kiristoos isa jalqaba akkuma jalqaba cubbuun uffata namarraa baase, uffata ayyaana namarraa baase, hojiin Kiristoos inni jalqaba uffata dhala namaatti deebisuu ture. Sana booddee aarsaa ta'e Kiristoos. Uffata dhala namaatti deebise achiin booddee maal godhe? Bakka dhala namaa immoo du'a dhala namaa immoo fudhate jechuudha. Maqaa waaqayyoo kan galateeffamu haa ta'u. Har'as taanaan macaafni qulqulluu akka Qaayil ta'uun hin ta'u jedha. Waaqayyo akka Qaayil ta'uu nu haa oolchu. Akka nuti ofirratti dammaqnuuf waaqayyo nu haa gargaaru. Waaqayyo ayyaana isiniif haa baay'isu. Kana jecha
faarfannaa tokko faarfachuun barbaada. Maqaan kee ormootaa gidduutti arrabsame, sababii koo ulfinni kee salphifame. Abbaa koo siif abboomamuu diduu kooni, jireenyi koo manca'eera cubbuudhaani. Suma yakkee, suma qofaan yakkee, naaf baay'isii gooftaa araara kee. Suma yakkee, suma qofaan yakkee, naaf baay'isii gooftaa araara kee. Garaa qullaa naafuu mi'a waaqa koo, abboomamuu barsiisii ati keessa koo. Gargaarsa hafuura kee nannoowwatini, deebi'ee haareffamuu hawweeraani. Suma yakkee, suma qofaan yakkee, naaf baay'isii gooftaa araara kee. Suma yakkee, suma qofaan yakkee, naaf baay'isii gooftaa araara kee. Cubbuu koo fuula keetii haxaa'ii dhoksi, caba koo barruu keen dhidhiibii fayyisi. Buqqisi keessa kootiisa si jabaatee, adeemsa koo kan fedhii keerraa fagaatee. Suma yakkee, suma qofaan yakkee, naaf baay'isii gooftaa araara kee. Suma yakkee, suma qofaan yakkee, naaf baay'isii gooftaa araara kee. Waaqayyo nu gargaaru. Suma yakkee jechuu akka dandeenyuuf Waaqayyo nu gargaaru. Akka qaayil akka hin taane, qajeelummaa keenyatti akka hin hirkanne, akka Addaam akka hin taane, qajeelummaa mataa keenyaa akka hin barbaanne, cubbuun abboota keenyarraa maal akka fide barannee ofii keenya immoo